Godina Arsii Bahaa kutaa lallabaa Arsiitti manni amantaa Ortodoksii gubate kan jedhu sagalee guddaadhaan gara kaaba Itoophiyaa kana lallabamaa jira. Namoonni hedduun dhimma gubachuu mana amantichaa irratti yaadota waliif faallaa fi falmisiisaa ta'an gama toora miidiyaa hawaasaatiin qoodaa kan jiran yoo ta'u, namoonni harki caalaan kuni ta'e jedhamee akka waan waldhabdee amantiitiin manni amantaa gubateetti nageenya biyyattii daraan hammeessuuf kan kaayyeeffate kaayyoo fi karoora finxaaleeyyiiti jedhaniiru. Manni amantaa alaabaa siyaasaa irraa akka bilisa ta'uuf waggoota dheeraaf dubbatamaa kan ture yommuu ta'u, ajaja fudhachuu dhabuun akka tarkaanfiin kuni fudhatamuuf karaa saaquun alatti walitti bu'iinsi amantii tokkollee kan hin jirree fi odeeffannoo jibbinsaa afarsuu irraa akka of qusattan, kanarra kan darbe qaamoleen nageenyaa namoota hokkara kaasuu barbaadan irratti tarkaanfii cululluqaa akka fudhatan dhaamsa isiniif dhaamna. Kijiba addaan nu ciruuf, addaan nu baasuuf. ይሄ ክርስቲያኑ ብቻ ነው የሚባለው ሐሰት ነው። እንደ እውነቱ ከሆነ እውነት ለእግዚአብሔር ነው። እግዚአብሔር እውነቱን ነው የሚወደው። Kiristaanota qofa kan jedhamu soba. Dhugaa dubbachuuf Waaqayyo dhugaa jaallata. Du'aa kan ture Musliima. Baay'ee kan miidhames Musliima. Musliimaa fi Kiristaanni amantiin gargar taane malee tokkummaa qabna. Akka malee waliin jirra. Kun soddoomee, kun abboomee, kun awwaameetiniin akka gaarii waliin cirraaqataa odoo jirru, walumaan dalagataa odoo jirru, kun lola amantaatii miti, lola dhuunfatii miti, lola hattuun bosona keessa deemteetiniin waan hin taane raawwataa jirtu. Akka isaan jedhan san hin qabnu. Kan du'e waliin awwaalanna, kan dhibame waliin yaalanna, kan rakkate waliin miira rakkoo keessaa baasinsaa qabna. Isaan immoo walitti nu buusaniiti addaan nu baasanii ka ofii bichaa hafarsanii kenna immoo lafa kayan. በእውነቱ እንደ ሀቁ ከሄድን የሙስሊም ጎረቤት ካለ ልጆቻችንን አጥብታ Dhugaa dubbachuuf ollaa Musliimaa yoo taane daa'ima keenya harma hoosistee, isheen kiristaanaas kan Musliimaa nyaachistee obaastee guddiste. Cidhas waliin qabna, du'as waliin qooddanna, awwaalchis waliin. Tokkummaan hojjenna malee garaagarummaa tokko hin qabnu. በአንድነት ነው የምንሰራው እንጂ እኛ ልዩነት የለብንም በፍጹም። እንደ ሃይማኖት መሪነቴ የሃይማኖት ልዩነትም የለም። Akka abbaa amantaa tokkootti garaagarummaan amantaa hin jiru. Warra bosonaatu sabaaf amantaan adda nu baasuuf deeman malee Musliimonnis ta'e Kiristaanonni yeroo du'aas walumaan jirra. Rakkoon tokko hin jiru. ይሄ ልዩነት የለንም። እንበላው አንድነት ነው። ተጋብተን ተዋልደን Garaagarummaa akkasii hin qabnu. Yeroo nyaannu waliin wal fuunee walirraa horreerra. Nu akka afooshatti shangoo tokkicha qabna. Addaan hin qabnu. Odoo immoo rakkoon tokko dhufe immoo wal gargaarra, walii buufna, wal gargaarree walii kennee waliin teennee waliin nyaanna. Addaan hin baanu. የሃይማኖት ጦርነት የሚባለው የብሔር ልዩነት የሚባለው ውሸት ነው። Walitti bu'insa amantiiti, garaagarummaa sabaati kan jedhamu soba. Ani abbaa ijoollee hedduuti. Kanaan booda kan naafe du'a qofa. Dhimma amantiiti kan jedhamu tasumaa soba. የሃይማኖት ክፍፍል የለብንም። ሃይማኖትን ለመከፋፈል የፈለጉ ናቸው ማለት ሽፍቶች፣ ሌቦች ማለት ነው። Walqoodiinsa amantaa hin qabnu. Kan wal nu qooduu fi yaalan shiftootaa fi hattoota. Kanaan ala uummanni waliin jiraannee hojjennee buluuf guddinaa fi badhaadhina qofa kan feenu.